akkam jirtan dhageeffatoon qopheessitootaa fi dhageeffatoonni sagantaa filannaa sirbaa jedha. Nuti fayyaadha nagi alhamdulillah dhageeffatoonnis gawaan jan isaantu beeka. Salaamtaan tiyya barja urgooytuun akka hatiraa qabbanooytuun akka hancabbiidha. Gursumirraa kaatee hallayyaa utaaltee gaara baatee dhagaa hulluuytee bishaan daayitee suuta isin biratti halaw jettee istuudiyoo keessatti Zakariyaa fi Abdusalaam bira haagatteessee hammattuu jabar. Hai gursumuma as nu bira jiru kanarraa moo firra gaara qunduddoo ka'asii nu mul'atu san gubbaa bahee wacaafaarra ka'ee yoo as fufaates halaw jettees man dhuftu. Numa dhuftee silaa kan hundaafuu maa dararama. Saniif hin ja'ami. Gaaraa fi dhagaadhaa bishaan hunda osoo daayitu. Maasuuta tirachaa dhufti. Maa tirachaa dhufti qilleensumarra yoo ni dhufte rawayyaadha. Wacaafaa fudhadhutuma gaara san gubbaa bahiji. Usmaa'il Ibrahim Umariitu aanaa gursum ganda jaarraarraa akkana jeenu barreesse. Haya mee namoota filateef qaba. Jaalallee xiyyataniin akka lubbuu xiyyaatti jaaladhu shaatu qaa'aaf shaata jettu jabar. Jaalala siitiitu onnee isaa keessaa shaati jechuun jira gaawwalle. Akkasiin beekaa wallee nuyi shariika isaa kan akka malee jaalatummaa Abdii Mahammadiif akkasuma obboleessa isaa Muhammad Ibrahimiif sirbuma tokkorra naa kaa'ee jira.